Natti hin cufin ulaa harkaa daawwattoota mana keessan na cufee na biraa deemuu deema kunoo. Natti hin cufin ulaa, natti hin cufin. Banuun hin banu dhaa qollafa. Narraa bani, natti hin cufini, narraa bani ulaa. Banu. Ati nama kabajaa qabu jeeti. Taa'ee si. An nama kabajaa qabu mallee narraa bani. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kabajamtoota keenya, isiniin jaaladha. Salaamtaan tiyyata onnee irraa buqqaate isin bira haa geessumtuu biitu. Har'aan tana silkiina bilbilee ture. Isin hundinuu quba qabdan rakkoon jidduu jirtu Abdunaasirii fi isallee akkasumatti hin beekne. Gaarraan tana na bilbileeti koottuu mana naan jee waan na yaame dursumtuuf dirqamaan si barbaada koottuu naan jee gaana bilbilee. Dirqamni inni gaana bilbilee haajaa jabduu yoo teesse ka'i dhaabbattu deem kanaan jee na yaame. Gaa rakkoo nu jidduu jirtu ni beektan, waan na yaameef gaa hin beeku. Kun har'a gaa imala karaa mana isaatiin deemuu deema. Mana isaatiin deema, liinaan mana jira, manallee amma kaa wajjuma galanii gibbii takka wajji galanii akkasittiin deemuu deema. Daawwattoota hordoftoota keenya, quba qabaadhaa. Akkuma gartanitti kaameeraa kiyyaan leesh waan nu wal dhabbiin nu jidduu jirtu jecha, maaliif lubbuun ifii sodaachisaadha. Irra ni agartan, waa meeqa wali godhanii wal falfalanii waan hin jirre hunda walirra yaadanii. Kanaafuu lubbuu abbaan hin eeyne amata hin eeyne jette Oromoon duraanuu makmaaktee makmaaksa fixxe. Sanumaafuu ani waan rakkoon jidduu jiruuf sani jecha kaameeraa kiyya kaadheetii waan inni ja'uus waan inni naan ja'uus inshaallah akkasii agartan. Xumura viidiyoo keenyaatti gaa nu faana turan afeerraa kiyyaa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kabajamtoota keenya, har'a mana eenyuutiin jira? Akkuma agartanii gaa gursumtuu mana isaatiin jira. Isaatiitu dafii dafii koottu naan jee waan na yaameef illee beeku. Waan na yaameef kheyrii ta'uu sharrii ta'uun beeku. Akkana ganaame manallee liinaatu jira. Liinaan narraa bane gaa jaartii isaa xiqqoo jechuu, qaadhimaa isaa xiqqoo. Narraa bane gaa waaneen durillee ni beeytanii. Isallee ni beeytani, liinaallee ni beeytani. Inshaallah gaa khayrumaaf na yaame. Kun mana isaatiin jiraan isin jedha, daawwattoota fayya. Khayri na yaamu waa sharri na yaamu Allahu aalami, waan na yaameefis gaa akka inshaallah gaa walumaanii arkuu teenya. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, waan inni naan jedhu deemus sanumaafuu nu faana turaan afeerraa keenya hanga inni dhufutti. Inni manan jiru koon naan jee manarraa bahe, amma gabbee naan jette. Isiin kunoo as jirti. Liinaa, Liinaa, isiinis gabbaate ni dhageessan, sowti isiillee ni agartan. Inshaallah hanga xumura viidiyoo keenyaattis nu faana tura hanga आप भी अपनी वीडियोस में Nama hulaa banu jira, waa isa ta'ee fi nama biraa taates hin beekne. Inshaallah walumaan agarra, walumaan barra. Daawwattoota hordoftoota keenya, faana tura afeerraa keenya. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam, nagaa? Wallahi nagaa fayya, akkamitti? Na yaamteef hin beekaa rees deemiiti, waan na yaamteef akkuma gaa kunoo daawwattoonni wanti ijaanitti meesi jalaa illee achi siqas siqe fi waan na yaamteef akkuma na yaamteef waan na yaamteef san ankaan kun amma sodaachisee jira beektaa. Ilmi namaa kun waan ilmi namaa sodaachisee jiruuf jecha. Asirratti qabdaaf akkanatti duunettee shakkite. Asirratti qabda. Dhugumaa laakiin mana. Asirratti itti dhaayi guddootti jette akka namaa akka keetti kana beekta. Odoo akkas hin taane. Mee ani waan si yaameef takka hin qabu, mucoo isa geessite. Mucoo mana waan ni dhaamaa geessite. Miyyoo maal irraa barbaaddaati? Saaliyaamo waan irraa barbaadu naa beeyaa maaliif waan ni geessite hin beeku, ani mana isaatiisi. Akkam godhuu deemta? Ni kannatte moo maali? Nin kan nadhaa haa. Ay, ati beera meeqa waliin fixuu deemta? Aamina kopha qabdaa, kun oliinaa ulaan irraa bantee kopha qabda, maali magaala waliin ga'uu deemtaati? Laa, magaalaa waliin ga'uu hin deemu. Duuba hoo maali wanni ati deemtuuf sun meeshaan taane walii qabattee? Saaliyaanii fi ani jaalala osoo waliin hin qabaatin anaa gurbaa soddaa fuudhee afeerraadhaaf nu yaamtee mana sii dhayne koottaa jettee nu yaamtee oguu mana sii dhayne dhufoon jaalala waliin hin qabnu naaf isiin wal beeyna garteemi. Wali guurratti oguu naan jettu akkam jechuudha gaama. Ati wali Ibidda shiduu feetee. Ibiddaan shiduu fa'i. Coon dhuftee kaameeraa kaayyattee afeerraa nu affeertee gurbaa soddaati irratti, seddigaan soddaadha hin beeyta. Gurbaa soddaati irratti naafi arda qabamte jaalala keessa seente maal jettee dila tokko haasoo sababa sanitti diigmeyni mana kiyya keessaa dhufe, ani isiin barbaadu jira, ati fuutee hojiiste. Maaliif fuutee hojjista gaa? Bagaan kuchisa gaa maal gootiree? Maaliif wali qabattee akka meeshaatti maaliif ta'is? Namni meeqa kadhabee jiraati kolkoleen taane Liinaan kophaa, Aamina kophaa, tanaas kophaa. Wali guurra barbaadu Bilqiis na dhaga'i. Duba amma mee ati dura alaa kulli haal wanni ati na yaamteef kaameeraan kaadhee jira. Kaameeraa kana gartee miti. Waan ati na yaamteef san akka addeessitee waan na yaamteef, waan biraati na yaamtee, waan atumuu na yaamtee kan namni amma sodaachisee jira beek ilmi namaa kun. Mee daawwattoonni ni hordoftoonni kiyyalleen haasii harkanii maalii wanni na yaamteef sun? Wanni si yaameef mucaa sun fidii. Mucaa san maaliif mana Ibrahim moo eenyu maqaan isaa? Qobbo'uuti. Qobbo'uuti ittiin beekaa. Dhiifama. Mana Qobbo'uutti geessitee mucaan ammoo asii mana kiyya bultii tiyya keessa gartee miti gurbaa soddaati irratti akka naman jaalala wajjin haasa'u jiru naaf isiin seente harka kiyya keessatti dhugumatti moo ani kishnaan irraa see biraankiin gootiin see mucoon biraankiin goone biraan gara boodaa irra biraanki naan jettiin yaadee biraankis naan jennee gurbaa soddaati irratti kalaas kana booda naa dawwale haa hin badini achiinii maali jettee viidiyoo san naaf kennitee turte. Viidiyoo eega waraabe gurbaan soddaati sin hojii jira silaa'uu baadilame gadhiisuun qabaa jeetiin gadhiisanii viidiyoo. Tamam, san booda anaa fi Liinaa jidduu ibiddi kophaa, Aaminaa fi ana jidduu ibiddi kophaa. Ati maa beela walirra guurrata? Intala san ammaan tana yoon fidee fi yoon fuudhe maal irraa feeta? Ati maal irraa Ani feeta? ammas kanneen bichaan barbaada. Hin kannu gaa. Geesse hala namaaf hin kannuu deema, isii namaaf hin qopheesse, meeshaan taane walirra guurrachuu tanuma qabdu. Imaana si haa godhu. Imaana si haa Bilqis, godhu. nagee walii Imaana qabaan, dhabin. ati dubaashii Imaana tiyya, dhabin. ati Nillee dubaashii fidu, arrallee borullee hin fidu, waan fiddu san fidu. Ati Daawwattoonni ni fi hordoftoonni haasi harkani. Leesh waanuma fiddu san fidi, mee deemii na fidi. Laali. Akka feetus kunoo anaan mana keetis wal si nun dhufee dhorkin waan kaa, wal nun feete na dhorkin, wal nun dhorkin. Wal nun dhorkin fi jinni hin beekan. Hin beekan wal nu Mana dhorkin. kanaa nagee ayyoo gidiin baaftee fidi micoosa. Halkan itti nama. Hin fidu, hin fidu, arrallee borullee hin fidu, waan hin fiduufis hin jirtu. Kalaas. Micoonni Hin ni fidu. beektaa osoo biyya tanaan dhufin sababa kiyyaan dhufte as. Saba keetiin dhufteemi kalaas ammallee maal itti si gootu beera jaarsa beera lamaa. An fuudhuuf itti ammoo Maali fidii duuba maal irraa feeta fidiin sun maali fuudhee dhalummaan fuudhee deemee koon na fichisiisire anaa fuudhees mana kee dhufee. Ani dhalaadha jeetiin bargaa. An dhalaaf jinni sin beeku an. Siime an. Sitti laachuu Harkaan qaanfadhee dumaashii allaachuun. tiyya. Haye, dumaashii kee. Haadha manaa Dumaashii kee haadha Namoota oka si haadhu deem, dumaashii kee oka haadhu, dumaashiin kee kamanarraa dhabamee illa ammaa itti fiduu didde. Ana mala dubbis narraa nan barbaadin. Ati adaba Dubbis nan qabda. barbaadin. Ati adaba qabda. Dubbis nan Ati barbaadin. adaba hin qabne. Dumaashii fi jinni beeku Adaba hin dumaashii qabne. illee isin hin ta'u. Laa ka dubbii na barbaadde hin taane firraa hin isin dhorka. Mana kee jiraadhees lubbuutii tanaa ol ba'a malee sodaata akka kan qabne na Amma beeku. laal. Amma- Sodaata kan qabu amma- waan feete fidi, intalallee fidu, waan feete san fidu. Gaaddaa harkatti laatanii miti ati ammaan tana garta. Gaaddanan laalata Harkatti laatanii tama. gaaddaa afaaniin tiiman. Hayyi afaaniin na himta. Afaaniin na himta. Feetu naqii natti himi, gurra naqi, akkana naqii na himi, na saffarii natti himi. Halkan eedanaa kana mucoo sun fidu baannaan mana kanaa gabbaatee na agarsiifte Bilqis. Siin garsiisa gaa. Eeyyee. Siin na hidhattaati. Na hidhatteeti awwaalaan narraa buusta ni agarta. Yoo ati miciyoo sin hin Hin finne fidu, Bilqis. numaan fidu, ani Bilqis micidhuma san Sufiyaan hin na dhage fidu, na hin dhage fidu. na dhage Hin Bilqis fidu. Sufiyaan micoo san yoo ati hin fidin. Hayyee. Gartee micoo mana na diigdee fuutee inumaatu qophaa'utti kuna taraan foositee deema ilmaan maal gooti sanii sanii. Isumaan fuusisuu deema gaa akkam jettu, numaa duraan kijiba iftuu manni jeemi iftuunis eega galuu didde gartee miti, eega isiin galuu didde muciyyuma san fuusiseetiin ilmaan sanaa wajji guddistu akkasii si garsiisuu ta'a ilmaan ammallee. Na kanneteef yoo micoo sun Ayya gaa yoon ani hin kanniniif an ballamu manaan seenin, yoon ani hin kannin anis namaa miti ni agarta. Na kanniteef. Yoon inni isumaan haa hin Ana godhin kan dhiiraa kana kanaan kanniteef yoo Ayyee kanniteef. ni agarta gaa yoo isiin ajalaa baa. Qophaa'uutiif yoo ni taasisan micoo sun kannite na kanneteef. Ayya akkasiin wal agarra, wal laallaas naafi ati dhugumaan wal an saniif asii haddaddee numaa sin wanna gootu sin qabdu niin kannaafi numaa ijoolleen aboo ta'uuf eega haati galuu diddee numaa Siitu dhalaa bira geesse mata duree ishii jettee. Siin geessite ammallee wooma si jala deemuun jala deemaan inni agarta, wooma si jala deemu gartee miti, beekaatiin dhiise liinnaasa beekaatiin dhiise waan na yaamte fuula ol dabree iji as seene jechuu tuffii keessanii numa isin keessa ol dabree ol seenee an shukkuumeetiin lafa sii kaa shukkuumee atii fi sii beekaatiin isin dhiise malee an siime an. Yaa soota ejjedhu soota ejjedhu. Suuta Ati jedhee fiifuu hin suuta jedhu. Ni cabba. Akki jette fiijii akki jee fiijii na dhugii dhadhaan jee. Siifin dawaa qabaan isiniifin dawaa Ati qaba. suuta ejjedhu hin cabta. Ay. Guyyaa booda hin cabta. Suuta ejjedhu. Waa takka illee wanni hin cabu hin jiru. Amma Waan narraa fuutanis hin jiru. Ani ilma namaati. Waan rabbi Teenya inneeti suuta kana laal akkana sirra diddimna gartee mee. narra deemtanii Amma nagas mucaa wal ofiitii garsiisa. Wal gabaabduma garsiisa. mucaa Daawwattoota ofiitii- hordoftoota walumaan nu agartanii anaa fi isa kana. Na dhagaye, na dhagaye, mucaa ofiitii, mucaa hogguu fi dawwaltee fidde mana kanarraa gabbaye akkasitti waliin dhaabmanne kun olaa nageetti naaf eegi. Wanni akkanaatis hin jirtu. Waa takka. Waa takka. Akkasii waliin dhaabmanne. Walitti dhaammatanii. Akkam ta'uu deemta re'an? Akkam ta'uu deemta? Daawwattootaa fi adda kun na haddadu jira akkuma agartanitti. Gurbaan kun ni agartan na haddadu jira. Ani mucayyoo fuudheetiin mana wanni geesse eegaga inni dhugumaan na keessa fidee numaan kannaafu qobboohuun numaan kan nu ta'aaf. Leesh numaan kanaaf akka inni naan jedhan duraan kan naafi isin deemnee mucayyoo asirratti viidiyoo isin garsiisa gargaaru jira mana isaa dhayne. Hay ulaa natti hin cufinan ulaa isan na cufuu deemu. Hay natti hin cufinan ulaa harkaa daawwattoota mana keessan na cufee na biraa deemuu deema kuno. Natti hin cufin ulaa natti hin cufin ulaa natti hin cufin narraa bani ulaa. Kuno agartanii daawwattoota mana agartanii akkan na cufu kuno. Aboo narraa bani ulaa narraa bani. Narraa bani ulaa mana keessan natti hin hidhinii narraa bani. Amantii asirraa bana gisee amantii fidde mucoo. Akkamittiin amanee fidaame narraa bani dura mucayyoo isaa hin fidaan. Hay mucayyoo barbaadeetiin fidaa ati maal itti goota meeshaan taane narraa bani ulaa narraa bani. Daawwattoota hordoftoota kunoo akkana mana kunoo na cufeene biraa deema kunoo harkaa isinilleen harkaa mana kana keessaan jira kunoo laal. Hay akkanan aboo narraa bani ulaa narraa bani. Banuun hin banu laa qullaa. Narraa bani natti hin cufini narraa bani ulaa. Ati nama kabajaa qabu jeeti. Taa'ee si An nama kabajaa qabu mallee narraa bani ulaa tana narraa bani. Narraa bani ulaa. nama kabajaa qabu si An nama kabajaa qabu narraa bani. bakka itti gartee miti qixaaxanii waan barbaachisaa isaa itti godhanii jira kunoo si godhan. Narraa bani kunoo harka daawwattootaa fi hordoftoota kunoo akkanatti ni agartan kunoo waan akkanaa kana keessaan jira mana kanan na hidhee harkaan isiniin jaa kunoo. Kunoo akkana ulaa na cufe ayyee. Mana keessan na cufee na biraa deem. Hayyee. Intaluma sana harkatu intaluma sana harkadhu intaluma sana harkadhu ni agarta. Mana na cufee daawwattootaa fi hordoftoota akka agartanii na biraa deeme. Kunoo agartan ulaa qulfii na godhee. Mana keessan na hidhee waan inni na godhu mana keessan na ajjeesus daawwattootaa fi hordoftoota kunoo harkaadhaan isinin jaa viidiyoo kiyya akkana na godhe kunoo hin gursumtuu barraan tana na yaamee mana keessan na hidhe kunoo na harkaadhaa mana keessaan jira. Yoon du'es daawwattootaa fi hordoftoota kiyya na harkaan viidiyoo ofirraa cufeetiin jira kunooti. Gadiin.